jechuun hiriyaa jechuudha. Shariika jechuun yookaan immoo isa wajjin waaqa biraa hin jiran jedhiniti yoo hin jiran jenne jannata galta. Kanaafidha Rabbiin walaa taqulu salaasa jedha boqonnaa afur lakkoofsa 71 irratti waaqayyo sadii sadeessoodhaan jedhin. That means harka sadii keessaa sadii tokkodhaan jedhinaayyuu. Kana jechuun ilma abbaa fura qulqulluun jedhinaayyuu. Intahu irraa dhorkama khayrun lakum satusniif calaadha jedhe. Innama Allahan waaqni dhugaadha gabbaramu waahid akkuma Museen fa barsiisaa turan seera keessa dee boqonnaa afur lakkoofsa 6 irratti Israa'el dhagee waaqayyo keenya waaqayyo tokkicha akkuma jechaa turan inni Allahan tokkicha qofadha jedhe. Akkuma Yesuus Kiristoos waaqayyo keenya waaqayyo tokkicha jedhe Maarqos irratti waaqayyo keenya jedhe malee waaqayyoon keessan hin jedhe. Waaqayyo keenya tokkichadha yaa Israa'el jedheeti kan inni jedhe. So Allahan tokkicha jedha sadiidhaan jedhinaadha Qur'aan kennutti. Yoo kana gootan maalinni jannata galtuu jedhe. Rabbiin kana gaafa nu warra gaagatu waan amma sitti miragaadha maal jedhe boqonnaa 22 lakkoofsa 14 irratti maal jedhe inna Allaha yudkhilu alladhina amanu jedhe. Allahan يدخل نيجالشا الذين آمنوا والروتا إساتي أمنن وعملوا الصالحات وجيغا غاري مودلغان وجيغا غاري سكامي إساتي أمنني واقع الله توكيشتا أمنني وجي نتاجا غاري هجتا فوكتا مود إسا كان يجد إستغاري مو يهجت جنة إسان غالشا جد دبات ربي كنافو ربي سبحانه وتعالى ونني جنة نغش هج إساتي أمنني جنة غالودان يو واقع تنمني واقع توكيشتا تنمني غر هجي في تدلق وجين كفر أتمن كبسلام ما كيساتي Maaliif jenna beezikiin jalqabattiin jannata galuu dandeessu waaqa tokkichaaf sagadu amanuudha jechuudha. Osoo sitti namaniin an hojii gaarii dheettee hojiin kee jannata galchuudha hin danda'u. Saniif karaan ittiin jannata galamu Rabbi tokkichatti amanuu fi ergamaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyi ergamaa isa dhumaati jechuudha. Nabiyyi dhumaa isaa ta'u immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutti himee jira. Macaafota durii keessatti illee nabiyyiin dhumaa akka ergamu nutti himeedhaa jira. Kana jechuun nabiyyiin namootaaf fayyina ta'u akka ergamu macaafa qulqulluu keessatti dubbatamee jira. Haa ta'uti garuu كقرآن كيسا غافن ستمو ماليني غافيو قباتي دمرن كاتا قرآن كيسا ربين بقولنا صدومي سدي لكوسا فرتمرتي مال جده محمد كان جدامو يوكين نبي محمد صلى الله عليه وسلم جدا لا يبين جرا تبرين فشي اوكي نبي محمد كان جدامو ما كان محمد أبا أحد من رجالكم نبي محمد أباتو كوكي سنيو متي نموتاس كيسا إيروتاس كيسا جرتا أباتو كوكي سنيو متي جد قروه وخاتم النبيين نبي سدومات سبود نبيين برا كان ينجر جري دبات نبي سدومات سبود نبيين برا ينجر كناف مال جر نبي الله توسامو بقولنا فرتمي تربرتي نو سوري فرتمي سديترتي محمد رسول الله محمد ارجما الله تي جري نتم كان يسوع كريستوس درسي كان نتم القرآن كيستي مال جري بقولنا سورة الصف جتشون بقولنا جاتمي تقول لكم سجارتي وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل yeroo Yesuus Kiristoos warra Israa'eliin jedhe yaa bani Israa'el jechuun ilmaan Israa'eliin gaafanni jedhe inni Rasulullah ilaykum an ergamaa gara keessanitti ergamee dhufeedha Rabbirraati musaddiqan limaa beena yadayhi waan fuuldura jiru kan dhugoomsu kan taate jedheen ورسولا من بعد اسمه أحمد إرجما بودك يا ماما كان إسا أحمد جد أمود فوج جد يسوع كريستوس إرجما أحمد جد أمود بودك يا رفا إساني سنجم تشيسو رفيجرين كنافو نبيين جل كبا إسدرو تري أكن نبي محمد دفو دبته جرا جتشور كناف نبي محمدين إرجما ساتي جتة الله نمر أقام كجبر مسجنا جنة قالون كشكي تكون كابو جتشور كناف نبي محمد صلى الله عليه وسلم مال جراني صحيح مسلم حديثة كيستي دبلا مفلما إرتي لا يدخل الجنة إلا نفس مسلم جدا جنة لبو مسلمة تاتي مالهن قلتو جدا كمسلمان تاني قالوا عندن دو كناف ربي سبحانه وتعالى قرآن كيستي بقول ناس اللي لكوسا سدت تمشن الرتي مال جري ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلا يقبل منه جد نمني إسلام ما ألا أمن تبرات أبربارو الرافع أتما هنكبو وهو في الآخرة من الخاسرين إن قويات ما سنة تنسائلة زي شو قويات كما سنة ورهون إراتين جد كنافو نمني تقو يو مسلمة جنة قال ورمي الكائرات جد شو كنافي بقولنا دقدمي سدي لكوستا قرأت قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون جد ربي سبحانه وتعالى والمؤمن توتا ربي الله تأمنا جرم الكاوني جد ور صلاة إساني خشوعا سجدني جد لفما يونسي أفني يون ساعة تريرس لفما نقول إتي يو كان رتقا في كباتنا كاتشوران ديس يو توفيت اللي تنفوف ميوتي رجرتا أمانويل دينغا تودو بتاجرات Eluye. Oye. Okay. Waga aggeeffattee dhuftee nagaa bachuuf ammasitti haala labadhu tole. Gurra naaf kenna naafis. Waa akkasidha. Ragaa
amma saasaa olterratti Dabbe ko yakko karaan hatumratu dhiifama. mootii godha jira akkamitti Koy ka obsinaa jedhe al tokko na obsichaa jira. Okay, 2 minutes ifama wajjin. Daqiiqaa lama qofan qaba haasa'uudhaaf ifama. Rakkoon tokko hin jiru ayyee. Itti ufessi ibsa tole akkas taanaan. Kanaafuuti nuti warri muslimootaa Nabi Muhammadin ergamaadha gaafa jennu Yesuusin ergamaadha jechaa hin jirru. Yesuus Kiristoos nu biratti jaallatamaaf kabajamaa sadarkaa guddaa qaba. Nabiyyoota keessaatti sadarkaa guddaa kan qaban nabiyyoota 5. Isaan keessaa Yesuus Kiristoos tokkodha. Bakka kan kenninuuf kan kabajnuun jechuudha. Yesuus Kiristoos haadha isaa irraati karaa raajii adda ta'een dhalatee jira. Musliimoonni itti dhalata. Karaa raajii adda ta'een dhalachuun isaa garuu sadarkaa nabiyyummaa irraa fuudhee sagadaa waaqummaa irra geessuun garuu sadarkaa ni qaba nabiyyoota keessatti. Akkuma Nabi Muhammad, Nooh, Abrahaam sadarkaa qaban inni sadarkaa ni qaba. Kanaafuu karaa adda ta'een ergamee kan dhufedha. Ergamummaan isaa immoo Israa'eloota qofaaf kan ergame boqonnaa 3 lakkoofsa 49 irratti Israa'elootaaf ergamuu isaa dubbate raajii hojjetaa turellee Waaqayyo biraa fidee dhufe malee ofiisaa takkan goone jechuudha. Akkuma macaafa qulqulluu keessatti warra Israa'el keessaa badan qofaaf hin ergame akkuma jedhu raajii fidee dhufellee Waaqa irraa akka fidee dhufe Yohaannis boqonnaa 5 lakkoofsa 30 irratti wanni inni hojii ofii kiyyaa tokko gochuu hin danda'u akkan argetti hin farada malee akkuma jedhu gaafa Alaazaariin kaasu Yohaannis Wongeel boqonnaa 11 lakkoofsa 41 irratti yaa abbaa kiyya jedhe ija isaa ol qabeeti waan na dhageesseef galatoomi yeroo hundalle akkana dhageessu nan beeka wanti kana dubbadhuuf garuu warri na duuka dhaabbatan akka ati na ergite haa beekan hin malee gaafa jedhu Yesuus Kiristoos raajii kana gaafa hojjetu Alaazaariin gaafa kaasuudhaa dhufe Waaqayyo irraa fudhatee waan dhufeefidha jechuudha. Ayyee dhiifama. Galatoo nagarsiisa. Galatoomii daqiiqaa tokko waan ergaa godha barfadee xumura hiriyaa kun na barbaadaa jira. Kanuma malee waan biraa miti. Itti fufnee haasofna I hope isuma dhugaa natti tola baay'ee dubbannaa gaarii haasofne ani baay'ee fedha koo malee dhufee kanan seenee fedha koo malee hin seenee jechuun itti qophaa'ee namni waan dhufe hin qabu. Just ayyaanni Waaqayyoo gaafa sii baay'eetu amma kana jabaatti haasofte namni ta'e wayii dhiifama hojjetu. Dabbe please rabbashini cufadhu please. Kutaa amma baay'ee kaastee keessaa wanta baay'ee wal dhahaa baay'een argaa ture. Garuu yeroo itti aanutti haasofna malee amma akkatti naa deebistuuf miti waan ta'eef baay'ee question godhee bahuyyuu baay'een barbaadu. Andeenya macaafa durii irraa jettee koot godhattee haasaa turte macaafa durii irraa jettee hulatteenya kutaanii ati waa'ee gooftaa Yesuusiin haasaa turtee fi bara itti intiniin quraanni kun dhufee gaaffii waggaa 600 jira. Garuu warra ijaan arganii waan argan barreessan garuu hin fudhattu. Ijaan arganii warra barreessan hin fudhattu. Gaaffii waggaa 600 gaafa intini ta'u garuu the whole jireenya kee guutuu bitee jiran gaaffii waggaa 600. Lama gooftaan Yesuus kan inni keessaan dhalate Israa'el keessaati malee Araba keessaa miti. Araba garuu warri quraana barreessan Araba keessa ta'anidha. Malee Israa'el keessa ta'anii miti. Isa kana dhattee waa'ee kaartaa pilaaniitti na deebistaa waan ta'eef sanas ammas hin kaasu. Asirratti waa komanii wanti si godhe waa si godhe akka biraan dabareef waa ilaal. Warri macaafa qulqulluu barreessan warra bakka Yesuus Kiristoos itti ergame Israa'el keessatti miti. Macaafa qulqulluu kan barreesse Giriikii keessatti barreeffame banagaraachin laay. No afaan Giriikiitiin barreeffame. No Giriikii keessatti kan barreeffame iyyuu. Eshi guyyaa biraatti deebina kanaanis siin fida. Lammaffaanis waa rikamandii si godhee bahuu barbaade. Lammaffaa macaafa kan barreessan kan Yesuus Kiristoos ijaan argan miti. Kanaaf immoo yoomna argatta akka mana kootti na argachuu barbaadde jimaata galgalee yeroo hundaan hin jira. Mana kootti yoo na argachuu barbaadde. Yoo mana biraatti tees rakkoon hin jiru kun Abdii Muusaa yeroo hunda banaa isas follow godhiti achitti wal argachuu dandeenya. Galatoomi banagaraachin laa'e amala qabda. Waa nama ibsuudhaaf yoo fedhii guddaadhaa qabda.